kabajamtoota ummata Oromoo ulfaataa kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeffataa nageenyi rabbii bakka jirtanitti sinaada qabeerenjuu maqaa keessan kabajamaa ulfaataa ummata Oromootiin akkasumattis dargaggoo fi shamarran babbareedduu ummata Oromoo tan kiristaanaa tan muslimaa tan waaqeffataa tan jireenya injifachuu polii gadi kaat bakka jirtanitti nagayni waaqa keessanii sinaada qabeerenjuu maqaa rabbii guddaatiin akkam jirtan fayyumaa nagayumaa fayyuma qabdanii miti nagayni rabbii isiniif haa baay'atu kun haasawa maraataa Oromooti dhaggeeffadhu fayyan muraasayyoo Harargee kabajamtuu ulfaattuu dhaafi ijoollee teenya tasii koomandoo jidduu waan deemaa jiru argaa jirtanii jechuu keenya. Muraasayyoon teenya eegaa manguddoon gabbaatee dubbattee booda ijoollee Arsii irratti ejjennoon fudhanne akkuma isin hundi beeytanitti anis niin dhoorkee jechuu anatu adda dhoorka hoggaa walloo wajjiin taarsiitu wal seente naatu dhoorka irraa ka dhoorku akkuma isin quba qabdanitti miidiyaa kanaan miidiyaa kana gubbaa osoon an jiraachuu baadde tokkolleen ilmaan Oromoo kun jaaramaniin ta'anii siin jee hoggaa amantiidhaan dhufan ka dhoorku ana dhaggeeffadhu dheengadda mucaa keenya ka carcar Harargee fuudhanii fannisanii jechuu san duraas gurbaa Harargeedhaa waraanan ijoollee san rasaasaan duguydi ijoolleen Harargee nan beeka'an isinis ni beeytan jechuu keenya humna isaan qaban ifamoo ifaami shimbirri allaattiin dura fiidu waan allaattiin isii sodaattee dura fiidutti fakkaata ijoollee tana lafa qabeetiin irraa dhoorke jechuu kiyya malee ni duguydi ijoolleen ifaan ifa hinda isinimi abbaa fedheef wayyaanee namata 30 Harargeetti duuleeffata deebituu miti ijoolleen ifa ni beeytan ni beekan isaanis kanaaf kana kophee Jawaar King jaanii Arsii King jaanii ijoollee afaan kophee kaayanii jechuu ijoolleen teessan baalageen afaan qabna jetaniin dubbatinaa ijoollee teessan gorsa Oromummaan akkanaatiif Islaamummaan akkanaan jirtu tokkummaan ummata Oromoo akkanaa miti tokkummaan ummata Oromoo akkanaa miti Islaamummaanis akkanaa miti Abaabakriitu Umar kophee nyaachiseus Jawaar Rasuul King jaaniiti Jawaarrii fi hojiidha malee kingummaa tokkolleen qabu Abiyyuu Kingiifiin hin jenne dhaggeeffadhu qaama saalaa muran ijoolleen teessan dhugaa akkana walii himaniiti dhugaa rabbii san murteessanii lafa kaayanii Oromoon tokkoomti malee tokkummaa sobaa taatee ooftu tana dhaabi anosoon bu'aa namarraa barbaade bu'aa silaa barbaade haquma Harargee kanaan dhoysee haquma Oromoo kanaan dhoysee isin sirri jettan warri sii komandoo sirri jettan maariyyoon sirri jettan siin jaasiin hin jiru hallayyaa lixi deemi Oromummaa kanaatiin hallayyaa lixi maaliin sirraa barbaadan
أمرات ربي تنجليز تنجرا جزا بالغ تيسن دور كدا إسن نما خيسن ملي سيفيني ما دقى فد أورومو غوتو تعالى ما خان ربي اللي رسم بيه كيسن بالغ ديسن شيني tokko yoo mul'ate biyya biraa keessa harargee keessa jimma keessa mul'ate ni hinaaftan isin sheekuma san balleessuu deemtan akka amantiitti illee hayyuun tokko beekan tokko yoo wallagga keessa shawaa keessa dhalate jimma keessa dhalate isuma san balleessu maqaa xureessuu deemtan kan keessan udaan ajaawaa urgaawaa jettanii himtan kan keessan udaan ajaawaa urgaawaadha jettanii namaa himtan hadhaawaa keessan mi'aawaadha jettanii namaa himtanii jechuudha urgaawaa namaa ajaawaa taasiftan gandummaa irratti waan dammeexaniif oromummaa keessaa qoodan qabdan dubbiin oromoo isiniif hin galu isin faallaadha qabsoo oromoo kam keessattuu faallaadha isin amantii kam keessattuu faallaadha isin kanaan isinii wajjii waliin yaa'uu hin dandeenyu ani hin danda'u mataa kiyyaan oromoon isin danda'u arra qabsoo ettanas deebitanii kaleessa waboo gaafa salphiftan akkanumatti uleen irra buuftanimi laal arras deemee kaabiyyi muude mataa keessan hanga abbaan gadaa keessan gabbee abiy sallallahu alaihi wasallam jettanitti bilisoomne ka ilmaan oromootiin jee mataa keessan hayyoo keessan keessin jettaniin kana karkarroo wa way kanaaf ijoollee teessan gorfadhaa isin muraasayyoon gocha isaan godhan san hin godhina tokkollee ijoollee si komandoo hin tuqina isaanummaan gocha salphinaa kanaa hojjetanii abbootii isaaniitis callifteeti itti laalti jechuu kiyya meelaal akka waan isaan beekamtiin haa kennanii akka waan isaan beekamtiin irraa fudhatanii akkanatti dhiiga kiyya tufeetii bar ilmaan oromoo kutaa kudhantu beekaa isinillee ni beeytanii oromoo keessatti akka kan kooti silaa dhalate eessa jira deemi abiyyi gaafadhu deem shimallis gaafadhu deemiiti marroo gaafadhu waraana kana jaaree kaayee gaafa isin maal haasoytiitun qushaasha ankaayyoo oromootirraa mataan kiyya na miidhamu dogoggora keessan sirrii isiin hin jiru isin bakkuma takkatti illee ilmaanuma oromoo kana warri salphisu mataa keessan if beeytan jechuu keenya way boffalo gafarsuma nagoota shanyina jalatti nyaachaati as deebi'ee baarri yoo jaa akkuma gafartaati bof jee shanyiiti jana duratti nyaachuu kamitti siddiisa baalagee teessan dhoorkaddaa dura afaan hin baninaati nuti ijoolleen teenyan tuqinaa mililikii tukkana godhe mililik akkana godhe ni beeka abiyyi akkana godhe ni beeka ijoollee jowaar king maal boleeyyan kiyya king kamaa soyta king maali namticha jaartii wajjin maallaqa oromoo guuree deemee bashannanu king geettee kophee afaan nama keessa king garsiittee afaan nama keessa kun tokkummaa oromooti faannoo hojii eega deemuu eegaltan gocha faannoo oromoo irratti hojjettan faannoon gocha isin gootan kanan goone ilmaan oromoo hunda biratti beekamoodha isin baalageedha hinaaffaadhaan number one haasida badduudha isin haasida bada ni hinaaftan guddinuma ilmaan oromoo tokkollee hin feetan isin
Way. Dhugaa isinitti himeetiin dhugaa saniin gabbaanee tokko taana malee kijibaan. Hogguuta akkasii dhachi fiigdan faannoo jala. Jawaar King geetan Lidatu King. Ayyo. Jawaar King maal jechuudha hiikkaansaa? Samaalina uummanni kana. Gaafa kan gaafa shanii Maariyyoo maal jedhanii miidiyaa kana gubbaa girgirii dhaaban tokko harramman tana. Gaafa kanis abiyyitti amananiituma hoggaa Jawaar Abiyyi bira dhaqu anaa kana maraataan jedhamoo ta'a malee osoo hin jiruun Jawaar Abiyyi King jedhanii ammas Jawaar as garagallaan Abiyyi daawun Abiyyi haasaa'ee Maariyyoo jechuu eegalamma. Ummata carra laallattoota opportunity peoples ummata bakka takkatti durirraa eegalee akkanumaa bar. Oromoon hoggaa hojii qabsoo itti Oromoo duuba garagalan. Buburree akka udaan lukku. Egaa hinaaffaaf irraa dhiisa. Laal akka namaa ta'a. Hinaaffaaf irraa dhiisa. Hayeji ilmaan Oromootti ni naafina. Tolee. Ilmaan Oromootti ni naafina. Marrotti ni naafina. Abiyyitti ni naafina. Jawaar qabeenya namaa saame. Ilmaan Oromoo hundatti itti garagalee Amaarri hundatti itti garagalee jira. Arallee numaan xiinxala gee deema. Isiniif xiinxala kaa. Kophee na wayaachisu Jawaar King. Oromoo kana faaruma seetaniisa. Oromoo kana faaruma seetanii Jawaar King. Arrafaa kunoo waan gadi buutu maal barreessa wanta faa qabanii Jawaar Abiyyi faan kophee Saamoraa faa qabanii. Akkuma keessanii haasawwan beeku. Isinis haasawwan beektan suuraa faa garagalchitanii ammas suuraa faa akka dhaffaadhaa tolchaa. Baga Harargee tubtanii baga Harargee kana gootan faa isinii jechuu barbaadanii baga Wallagga kana gootan Maariyyoo kana gootan. Isinii hojii miqqanyaa ta'e asii datee jechuu keenya. Nuti qabsoo Oromoo yoo barbaanne biqilchitoota qabsoo Oromooti warra qabsoo abbootii teenyaan sharafii waboo hojii yaana. Nuti waboodha. Jawaar maali? Yoo biyya bulchuu barbaanne Abiyyi faa hojii deemna. Shimallis faa. Adaanach Abeebee faa. Higa. Har'a marroo kingeenna marroon firraa qopleewu. Higa. Numa hinaaftana. Qadiiruma bar aalamni guutuun kun beekoo kana. Qadiiruma faranjiin aalamaa kun Google deemi seeni gaafadhu Pireezidaant Albashiir. Qadiir akkamiijiin Pireezidaantii Suudaan gaafadhu kayyoo UNHCR gaafadhu. Seeniiti. Waa'ee kiyyaasiif tarreessaa Google'iitu beeka. Faakin hel. Akkanatti. Hiiji. Sanuu maallaqa kiyyaan. Isin gariibninis nuu beeytanii beekana. Maal haasoo tare? Maal haasoo tare? Antana hunda jibbeetiin beekamtii baantota naas tuffadhee beekamtii aalamni na jala deemu kana tuffadhee beekamtii takka qofaadha tuffadhee jibbean subscribe wanta qabaa wanta qabuu bara. Maallaqa kiraa Oromoo kan isa saabee qabaa hin qabu subscribe qabaa wanta YouTube fi jinni jaankaa tiettu kana qabaa na'uuf maallaqa miliyoona 100 oliin eegaan biyya tana dhufe oboo gargaaree oboo san jaareen. Biyyatti Kairoo miliyoona meeqa baasee hajaare ana suuraan itti qabaami
Tana hunda tuffadheetiin dantaa keessaa dhabee qullaa deemaan siin jee Ingiliis keessa my friend. My friend. Hiree fixee. Ish. Ana ilma garaadhaa. Ganaa Maariyyoo Khadiir King. Maariyyoo kanaan jettuun barbaadaa sitti fakkaate. Silaan isinin faarsaami. Gocha isin gootan sirruma. Kanaaf ijoolleen teenya muraasayyoo hin tuqinaa. Miskiinni haa dalagatu. Tolee. Dalagaddaa. Ashiir. Wal hin tuqinaa isin.